industirii godoo maal gooneet baadiyyaa Oromiyaa keessa hunda keessatti akkamitti uumu. Industiriiwwan teknooloojiiwwan xixiqqaarraa kaasee jechaadha. Maal gooneetu fin lafni hin qotamne ganda tokko keessa jiraachuu qabu. Lafti hundumtu qotamuu qabu. Kan biraa gargaarsa fudhachuu keessaa ba'uu qabu. Seeftii neetii maal kana keessaa zeerootti fiduun dura jiraata. Xiqqaate baadiyyaa keessatti koriidara tokko haaromee giddu galeessa godhatee hojjechuu qaba. Hoggansi gandaa. Aana irratti akkasumatti sadarkaadha. Kan afaan ol qabatee pilaaniin qopheessineerra haaromee irraa magaalota gurguddoo hanga shaggaritti pilaaniin qophaa'eera. Pilaanota sana hordofuu iddoo pilaanii fooyya'uu qabu pilaanii fooyyessaa sirreessaa deemuu hojimaa ta'e fatee qopheessuun hin barbaachisa. Bakka ga'umsa turizimii mataasaa qabaachuu qaba. Bakka namni itti bashannanu, bakka buna itti dhugu. Akka godinaatti akka maalitti immoo properly misoomsuu qaba iddoo tokko. Kilaastara qonna keenya kilaasteraan gaggeessu kan bonaa amma facaafnu kana kilaasteraan kan qamadii milkeessu kan ganna dhuftu qophii lafa keenya kilaasteraan akka kaampaaniitti deemna waan jenneef isa lafa qabsiisu kilaasteroota magaalaatti ijaarra jenne kan amma gandaatti gadi buusuudhaan galteen akka achitti guutamu gochuun hojjechuutu nurra jiraata. Babal'ina industirii irrattis industirii godoo irraa kaasee haga zoonii dinagdee addaatti haga special economic zoonii gadaatti cheenii kana keessatti kan jiru hundarrattuu sirriitti hojjechuu barbaachisa jechuudha. Keessattuu immoo industirii godoo irratti xiyyeeffannoo guddaan kennamuu qaba.